waaqayyo ergaa qaba ganama kana natti dubbata sitti dubbata hidhaan jireenya kee irra jiru harka waaqayyootiin hiikamuu jalqaba. Amen. Nasa akkuma teenya ija keenya walirra buufanne harka keenya gara waaqayyootti qabne. Wae kofi ikisa asiarka, wae kofi ikisa asiarka. Warri gooftaan ka jettan hiiki keessan rakkoo kootiif hiiki gooftaadha warri jettan eessan furmaata dabeef situu furmaata. Harki kee ol qabu bakka jireeffadhuutu gooftaa wajjin haasa'u. Waa'ee kootiif hiikisa asiarka. Abot. Waa'ee kootiif hiikisa asiarka. Eessan furmaata dabeef situu deebiidha. Warri gooftaa biraa waa'ee dandeewwan harka keessan gara waaqayyootti ol qabaate. Waa'ee kootiif hiikisa asiarka. Harka kee ol qabu ammayyuu. Waa'ee kootiif hiikisa asiarka. Eessan furmaata dabeef siarka jiraan deebisa. Namni bultuu isa warra buusee gooftaa wajjin haasa'u. Waa'ee kootiif siarka. Waa'ee kootiif hiikisa siarka. Waa'ee kootiif hiikisa siarka. Eessan furmaata dabeef deebisa. Eewda waaqayyo biraa kan waa'ee gaa jiru. Waa'ee kootiif hiikisa siarka. Harka kee ol qabika, harka kee ol qabadina gooftaatti. Waa'ee kootiif hiikisa siarka. Eessan furmaata dabeef deebisa. Abot ilma waaqayyo. Waa'ee kootiif hiikisa siarka. Ol qabina harka kee ol qabi ol kaafadhu gooftaa harka. Waa'ee kootiif siarka. Eessan furmaata dabeef deebisa. Namoonni gooftaa biraa waa'ee dandeewwan namoonni gaaffiin qaba jettan duwwan anko tureera kan jettan duwwan haleluuyaa. Waa'ee kootiif deebisa siarka. Waa'ee kootiif deebisa siarka. Eessan furmaata dabeef deebisa. Waa'ee kootiif siarka deebisa. Waa'ee kootiif deebisa siarka. Eessan furmaata dabeef deebisa. Waa'ee kootiif siarka. Waa'ee kootiif deebisa siarka. Harka kee ol qabika. Eessan furmaata dabeef deebisa. Firra'eetti mannoo nama tokko dhabne. Dhalataan dhalatee maaliif hin guddatu? Eessa gaa kan jedhamu maaliif hin argamu? Hojjetaan hojjetee hojii isaatti maaliif hin milkaa'u? Barataan baratee barumsatti maaliif hin milkaa'u? Kanatu nutti ta'e gaaffii deebii dhabe. Hiikii waaqayyo biraa dhufeera ganama kana. Gubaa'ee waaqayyo iyyaate ameen jedhaa.
بورسني قال هركك السمتنا الكاساتي أنا بفتبرا هيك الفريدا دبلاني أنا بفتبرا هيك الفريدا وريكنا الفريدا تنقلت الفتوى كيول هالله فارفنا نسني تبارمتي wanti nama faarfataa jira kun barreesseen dabtarii koorraa qabas miti ergaa ijoollee kootiiti gooftannaan jennaan hin dubbataa jira raajiin raajaa jira nama malee faarfannaa miti ubaayee waaqayyo iyyaati ameen jedha raajiidha jechuudha boo'icha namoota baay'eeti gaddi namoota baay'eeti mimmaan namoota baay'eetu maaliif jedhee gooftaa gaafataa jira isan deebisanaan jedhee waaqayyotu ubaayee waaqayyo iyyaati ameen jedha merka keessa lachanol kaasaati gaaffin ko bara dheeraa naa deebi'eedhaame deebiisaammeedhaame harka kootti naammadhee galeedhaame lakkanatti ila harka keessa nakkeetti qabadhaate harka kootti naammadhee galeedha guyyaan irraa kole namni sii gale bissii galataa baadheetan mana kootti galadhaame Hallelujah. Galate Father Jesus. Hallelujah. Wargammaddan astawke sanatti. Wargammaddan astawke duwwaatti kan gammaddame. Agodi galate Father Waaqayyo. Waan dinqii jira. Gooftaan hojii irra jira. Akkan jedhe waanuma dinqii jira gooftaan hojii irra jira dinni kee barana of harkaan of jira waanuma dinqii jira gooftaan hojii irra jira dinni kee barana harkuma isaatiin of jira iyyaati ameen jedha saba waaqayyo akkanaan jedhe waaqayyo een jettanii waaqayyo akkanaan jedhe sagantaa sitti ta'u kanaan naasisuu guddaa tokko nan gubaa'ee kana keessa darba biyya kana keessa darba naan jedhe waaqayyo kan biraan na dhaggeeffadha asirra kan dhuftanis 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 biyyasin mandarasin keessa dhuftan irraa jiraajam magaalaasin keessa dhuftan irraa jiraajam siiftaa eew namni naaf taa'edha harka isaa lachan ballisee fudhatama waan raajaa namni naa taa'e duwwaan harka isaa lachan ballisee harka isaa lachan ballifatee qophaa'ee taa'u afuurri bara dheeraa eebba ijoollee waaqayyoo nyaataa ture afuurri bara dheeraa nagaa ijoollee waaqayyoo nyaataa ture inni eebba kee nyaataa ture inni nagaa kee nyaataa ture inni akkati nama hin taaneef sirratti hojjetaa ture afuurri digimtii afuurri asmaatii afuurri xonqolaa afuurri qaallichaa afuurri asguurii biyyatti dhufte keessa magaalaatti dhufte keessa safaratti dhufte keessa mandaratti dhufte keessatti hojjechuu hin danda'u Menama sebelah jeruk ni sama ada gesetarin. Jadi dah balik. Orang mina ke? Orang mina ke? Wakayu kajarega. Wakayu kajare. Asguri dah wario jatan kana boda inkasar dia. Belto kau. Asguri mana? Betul asguri? Ya? Sabsibe nama kasih. Ya warna sabsibe rame. Barana wakayo sisa sabera. Iya minja dah temu. Ubaya dum tangkuni inna nama segudati wafud terigal tor.
dhageessaniittu namni harka duwwaa galu hin jiru. Namni amana yoo sii galee namni amana duwwaan iyyuu amina jedhatu. Maal fudhattee galta beektaa? Maal fudhattee galta beektaa? Abidda garasii galmatti boba'u. Bal kan jedhu. Iyyaa miizari kaaye. Iyyaa miizari bara misii gale. Abiddi kun gaafa sirra bu'u. Iyyaa yaati. Abiddi kun gaafa sirra bu'u. Dhukkubi jireenya keenya taa'uu hin danda'u. Abiddi kun gaafa sirra bu'u. Warri birrii namaa irratti hojjettu, footoo namaa irratti hojjettu, bifa namaa irratti hojjettu, wayyaa namaa irratti hojjettu si garuu sun dandeessu. Wayyaa keenya fudhatanii abidda fe'ee jeeguba. Footoo keenya fudhatanii abidda fe'ee jeeguba. Moori sinii galameen abiddi waaqayyoo narra jira. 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 Harka keessan tanal kaasa. Dafaati akka jira. Yaadiidhaa dhaame. Dhaga'iidha. Yaa xonqoleedha. Dhaga'iidha. Anaaf guyyaa kana guyyaatu naa dhufe. Darabeen kan koo ta'eera. Abbo sii gale darabeen kan koo ta'eera namni sii gale. Kayooti darabeen. Darabeen kayooti. Mee harka keenya tanuu kaasii fuudhii yabba kana. Darabeen kayooti beekati. Maatteeti. Yoo baratte dabaleen kan kee. Yoo hojjette dabaleen kan kee. Yoo qotte dabaleen kan kee. Yoo hojjette dabaleen kan kee. Namni sii gale arraa kaasee darabeen naa dhufe gabitaa. Ijoollee kooti baran fida guyyaan fida naan jedhe waaqayyooti. Imala dhagaama waaqayyo guyyaa fida naan jedhe. Oo namni sii gale yaa amiin naa jedhe abbaa. Nama si bira jiru harka qabe akka taru nama si bira jiru harka qabeeti. Me ajaa'ani me harka qabeeti. Ori me waan geesse tani. Lafti bari'uuf jechaa jira. Waa'ee nama tokkootiif. Lafti maal hojjechaa jirti? Bari'uu fakkaatu nama dukkanaa namaan gufaare yoo namarra yaa'u. Dhuguu namaa dhabse dugda si goolessa balaa miidhe dugda nama buusa. Ayyaa barreessana hin darbatiin jechuun harka waaqayyoota irraa galagashe. Ayyaa barreessana hin darbatiin jechuun harka waaqayyoota irraa galagashe. Bari'uu fakkaatu nama dukkanaa namaan gufaare yoo namarra yaa'u. Dhuguu namaa dhabse dugda si goolessa. Arraa kaasee garuu ayyaa barreessana hin darbatiin jechuun harka waaqayyoota narraa galagashe. Ayyaa barreessana hin darbatiin jechuun harka waaqayyoota narraa galagashe. Walumaan narraa galagalee jettanii yaadi narraa galagaleera. Qaamni galateeffadhe gooftaa tokko. Ananan barsiisan ujere nu gara raajitti na fuudhee fiigaa jira. Waan isaan hangalu haa ta'uti. Haalleluuyaa. Paastoriin keenya nu barsiisanii isaan nu tajaajilanii ani garuu waan isaan beeku barsiisarraa gara raajitti na fuudhee sokkaa'eera. Egaa waa barbaaddu jechuudha bakka jechuudha wanti isaa si galee laata. Iyyiti amiin jedhe gaame. Mee anaaf furmaatinaa ta'eera dhaame. Baay'ee na darbu xiqqoo tokko nan argashi. Baay'ee na danda'in argu. Hallelujah. Hallelujah. Sagala waaqayyo tokko dubbiseetan waaqayyo kalan amma sitti fufne
Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 akkana jedha. Alleluuyaa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 28 akkana jedha. Yesuus itti fufee isin warri jedhamatanii dadhabdan ba'aan kan isinitti ulfaatu hundinuu gara koo kottaa. Ani boqonnaa isiniif nan kenna. Ameen. Yesuus itti fufee isin warri amatanii dadhabdan ba'aan kan isinitti ulfaatu hundinuu gara koo kottaa. Ani boqonnaa isiniif nan kenna. Hallelujah. Kutuma kana orang dandeenya laalla amma dandeenya. Beeksiin isaa eessan jedhe? Maayettan? Jedhaan hundumti keessan? Maatiyos boqonnaa meeqa? Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 28. Jedhaan hundumti keessan naa wajjin. Maatiyos boqonnaa 11 lakkoofsa 28. Yeroon boqonnaa kootii ga'eeradha. Dabalaati jedha ammayyoo. Uffee jedhan jiraadha dhaame. Hallelujah. Mata duree gabaabaa Waaqayyo si waameera kan jedhu tokko ilaalla. Mee nama si bira jiruun Waaqayyo si waameera dhiin. Waamichi Waaqayyo si qaqqabeera dhiin. Hallelujah. Waaqayyo namoota akkamii waama kan jedhu tokko nutti fufee ilaala. Waaqayyo namoota akkamii waama? Waaqayyo namoonni inni waamu namoota gaddeebi'oo, namoota tuffatamoo, wayitti hin galan jedhan waama Waaqayyo. An yeroo Waaqayyo na waame kittaan uffadha. Xinnoodhaan mucaa xinnoon ture. Waaqayyo garuu waama xiqqoo gatii hin qabne sana waame. Ameen jedhaa kaa. Yeroo sana hoolaa abbaa kootiin eegan yeroo Waaqayyo dhufe. Hoolaan eega. Saawwa afaan shilingiidhaan namaa eega. Maaliin hin jedhee? Shilingii maal jettasi? Shilingii wayyan saawwa eega. Isa yuuma warri misaa nuu kennan shilingii nuu kennan. Misaa nyaannaan shilingiin hin jiru, misaa nyaattu taanaan shilingii fudhata. Abbaan koo yeroo kutaa sadii gahu akkas naan jedhe. Yookiin barumsa baradhu yookiin gooftaa dhiisii jedhe. Akkasiin jedheen gooftaa akkamiin godha abbaan koo wayi barumsa baradhu wayi immoo tajaajila kana filadhu naan jedhee attamiin godhaan jedheen Waaqayyo akka jedhe. Barumsa sin baratta tajaajila sin tajaajilta barattee garuu ati kan kee miti kan koo taa'edha. Kutaa sadiin barammooti. Iyyaati ameen jedhaa ka. Mee namni si bukkee jiru harka qabiiti waamichi Waaqayyo erga sirra jiraate ati homaan taatu jedhiin mee. Iyyaati ameen jedhadhaa. Hallelujah. Waaqayyo gaafa amma mee gubaadhuma keessaa mee ta'aati ilaala. Gaafa sagantaa geggeessitanii amma gaafa mana namaaf tajaajila dhannu warri maatiitu ta'aniitu sirraa nyaatti dubbata Waaqayyo. Nama dhibaaf. Ila inni nu waame tuutaamu isheen nu waamte tuuta Yesuus irraa nyaadhaan kanan sii godhaadhaan. Isa booddee jarri immoo uruu dhiibuu qaba. Utuu dubbachuu didee. Bagadaame. Bagaidha. Waaqayyo kan isin nimu ishee gaddeebitu filata. Iyyaati amiin jedhame maalo. Maaliif beektu kan biyyi lafaa tuffatetu fuudhee ol fuudhee irra kaa'ee ol feessa. Warra akkasitti isinii gala iyyaati amiin jedhaa fudhadha saka. Gaaf tokko akkana Yesuus dheedhaaga. Alisini hiinaa jedhaa akka malisin. Tubuna dhugaa jiraanne waa odeessaa jiraanne isheettu. Amma dubbii sagalee Waaqayyo isheedhaame. Gaaf tokko mee heera magaanni kun biyya keenya. Gaaf tokko mee Yesuustu biyya lafaa kanarra ture heedhaaga. Ituma deemuutu gara mandara Yerusaalem dhufeetu harree hidhamtuu naaf fidaa jedhe Yesuus. Amiin jedhaa. Hiikamtuun hin jirtu ibarasan. Hiikamtuun hin jirtu. Kan olii gadi fiiddu hin jirtu. Garuu Yesuus akkane
يدا كاي إشي لم تنا بداية مال جنان إما شين كبا مال برسي سنا كنا فوله بكر ما كنا يواري دارني كم تجر تجر إشي مت كريم برادة إشي دا كيسا جر تسان إشي نم ميدا كتسان إشي نياتا جر تسان إشي وران سارا نياتا ما جر إشي فينيوم مين نشي نياتا فتسان فدا إشي رانم بكابا هالالويا من ما سبب كجر حركة ساق أبي أبوك جريمة وفين تفتن قفتان ما شيء كبارين دبلي مانو أبو دبلي جريمة أتمال تاتو يرون كذا سدي barusan waaqayyo kenna jedhega addunyarra deemtee ture innan wangeela lallabdaat maal attam jennaan afaan oromooti miti afaan biraa lallabdaati sababa biraattan si ergaa abeet inje wal fakkaata ammoo an kittaan uffat nama kittaa uffatuni addunyaaf taata gaafa waaqayyo amma wanti kun fakkaata harramee waaqayyo waan waliin fakkaanne wal fakkeessi asin jirtu ka malen goda kana tamta sitti mataayira min si jadaare sitti lallabe kayen iyya wiija ya brat ana nama shiringi an sawadu addunya be si barbadaay abeet namni si gala yamin jedhamiati kan isin garramu waaqayyo na gargaare nan jedhe nan baradhe itu ibbiidhaaf immoo ingiliffii herregi tokko naagalti ituman jedhuun kutaa kudhan hin gahe nan xumureetu hin taane bareedaa turtan kudhan ga'uun maal odhan xumuruudha moo dhaabuudhan hin dhaabde si barumsa dhaabe malee barumsa xumurte miti barumsi ganaa warri hin jirre ganaadha jedhaa warri kaleessa galgalan turre jechuukooti mee ganaadha jedhaa kudhan jenna kudhan keenyaan bakka barumsa xumure gooftaan ko qonna kote gurbaa hin kot otto midhaan nyaattu ish hoy nyaatta seenyu kote nyaata maal kuni jedhaa mee maal kun jedhaa mee nagad qonna kot hin kot midhaan nyaattu ish maa mee maal jedhaa mee namni lafa wanni geetu xumuratti fakkaata garuu isa garas karaan jira amma gaafa lafa kana si achi ilaaltan yemmada sana darbee ma waan biyya jiru sitti fakkaata mee si achi ilaalame xumura biyya lafa waan argatan sitti fakkaatan yem sitti fakkaatu amma kun samii nama lafatti gadi jaajabaan jiru sitti fakkaatu mee ilaalame mee ilaalaa si achi ilaa warra kana warri gara sana jirta ilaalaa mee ilaa amma tulluu ishee sana bukkee gad dabartanii bakka samiin lafti wal gaxxameen jiru xumura fakkaatu yeroo achi geessanis akkasuma kan biraa hafeera mee nama sabira jiruni laftatti jirtu kun xumuratu hin taane jalqaba keetii jedhiin wanta ittiin ergaan dubbataa jira amma gara ergaatti dhufeera mee dabalaate akka jedhaala laftatti jirtu kun xumuratu hin taane jalqaba keetii jedhiin xumureeran jedhee waasii afaariin iyyiti amiin jedhaaga kottu kan caalu gara jira namni sii galume iyya amiin jedhe namni kutaa sagal ga'ee kutaa kudha itti dabbee jedhu ministeerii nama fudhateen attam kutaa salgaffaa yeroo jedhu abeet diisi waa'ee kutaa salgaffaa jedhaan sirrimi maatirikii namni fudhate yoo abeet diisi waa'ee maatirikiin barnaan cima akka barreen gadda laafaa miteedha misobaa barreen gaddaa moototti kenna hin hojjeta ati maal baratta dippiloomaa maal akkaawuntiin homaan jedhu jalqaba gaafatti galuchuudha homaan jedhu salphaa akkachi haasaa sun beeke akkaawuntii kanan filadhu maalan filattare waan tokkon filadhu lamaa filadhu laftatti jirtu umra kee miti meeshaa kana jala muraati amiin jedha mee laftan jirtu umra koo miti jedha waaqayyo namoota akkamii waa magaabeettu namoota tuffatamoo namoota qabeenyaan tuffatamoo namoota bifaan tuffatamoo namoota firaan tuffatamoo namoota akkasii waama waaqayyo mee nama sabukkee jiruun yoo hin amanta ta'e waamichi waaqayyo tokko si ga'eera dhiin haleluuyaa waaqayyo guyyaa tokko raajii saamu'eeliin erge gara mana isaatti dhaqe ergeetu nama tokko naa dibi nama mootii ta'uu jedhe erge naanni raajiinis xiqqoo tokko takka kan dogoggora fakkaata dogoggoree dhaqe gurbaanis ያው ከሰው ስህተት ከብረት ዝገት አይጠፋም ጀዶ ወሪ ዱበተኒ በዳሊናን ቀጀልቱ ዶጎጎሬርማ ኤልያብን ዲቡም ካናን አከምቲ ዱቢን ጎርባ ቆየ ደጎፍታን ኤላ ተቆቴላን ነው ፋይራይ
la korsitam kana malee nam ijoolleen hin jirtan jennaani wanti xiqqoon tokko hafteetti isheen immoo olaa egaa jirti amma inni dhufutti waa gochuun hin danda'amu mi'a ariifachiisaatti as fidaasa daawwitiin iyyaatti amiin jedhame abbaan urraanfateera makka ilma qabu abbaan urraanfateera makka ilma qabu garuu dibatti dhufee isa eegaa jira namni ishee galee amiin jedhamee isa kana malu firri keessa irraanfachuu danda'a garuu kan fira caalu tokko kan si yaadatu olii yaadatamuu tokko sii ta'eera meeyyaati amiin naa jedha isa kana Nagabilkan Nur nagaan bitan kemergal kasa nagaa galata waaqayyo dhaame Sagalee keessatti dabalamas nagaa galata waaqayyo jedha Waaqayyo sanagaa nu keenya keenya litti buusnee galateeffanna haleluya Akkas jedheetan faarfadha ganama kana bara hamaa na baastee waa baay'ee na gargaartee fidde asiin nageesse yeroo natti tolletti yeroo san haalli natti cimetti harka na qabdi ati abbaa ulmaa koo citee na biratti na fingooftaa galanni kee angafa nagaa koo waaqayyoo koo teessoo kee amarsu galanni koo jedheetan faarfadha anaafuu harka kee na wayyaa anaafuu gaati sanchoonamne Anafu kabeni ko suma anafu kanatu ninande atana abdi ko ganama atana kayero hunduma atana janalli dugati atana fobiga funduma ataka ulma ko chitena biro nakuni posta gadanni Tiada tengah penaga ko jalan Penaga ko kayoko Sesuatu amarsu galan itu Karatum sekolah Karatum sekolah kayoko Sesuatu amarsu galan itu Penaga ko kayoko tiga letuni Penaga ko kayoko Sesuatu amarsu galan itu Karatum sekolah kayoko tidak dapat Karatum sekolah kayoko Sesuatu amarsu galan itu Acapun maku dengan nuri tergaramkan Acapun maku cukena buat Masih di bosta galan itu Angga penaga ko kayoko Angga penaga ko kayoko Sesuatu amarsu galan itu Isang pagkakot karatum sekolah dibadami Karatum sekolah kayoko Sesuatu amarsu galan itu Angga penaga ko Angga penaga ko kayoko Sesuatu amarsu galan itu Karatum sekolah kesempatan Karatum sekolah kayoko Sesuatu amarsu galan itu Itu dabala masangga fanaga ko bila dufadami Angga fanaga ko kayoko Sesuatu amarsu galan itu Karatum sekolah kayoko kudaan kesembalasa Karatum sekolah kayoko Sesuatu amarsu Murni kalau kata banyak kulit perbusa Yesus segala kekesan kita haleluya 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 Gargaarame rasumatti gargaarame warri harka lama ol kaasan agarsiisa baay'een gargaarame warri jetan harka lama ol kaasa sochoosa